مرة فيتني خافتم فيتني دي إسلو ما في الرجلة إسلو ما تتكانا وطا قبصون أرمو تناني دابتي والله هندابت سيجل أرمو مرقفي فالمجو تناني داب هنداب osoo jaawar gabbee dhaabbadhaa jeen hin dhaabbatu uummanni Oromoo. Uummanni gubachaa jira. Beelawaa jira. Gudeedamaa jira. Buqqa'aa jira. Gibira jedhanii gidirfamaa jira. Buusii milishaati jedhanii qiyaamaan itti ba'aa jira. Buusii paartii jedhanii buusaa gonofaa jedhanii uummanni asii keessaa dhawamu jira. Ka waan qabu gurguree waan gurguruu dhabee baarattiif darbee jira. Ka iffannisee jira. Naggaadeen naggaduu dadhabde qotee bulaan qotachuu dadhabe naggaadeen takka yoo hooskii takka gurgurre jettee 100 meeshaa fiddee gaddaabde 300 siffida gibira jee barsanuu khasifidu kun ifii barreeffachuun beeku bar namaaf barreessaaf 300 jee 300 jii barreessi jee waraqaa namni barreessiif tana fidee dura qaba yoo inni didi ule sigale دلدلان دلدلتشو دلدل سيجل أكمل أورمون قبين يركتي أورمون ما لركتي مي أبوتك قبين يبوتو هجا أمتي ورا أماراتي خركا كم إساني جبيرة خفلي بدأ أفهم غرتني زين غرتني هنجرو جاچو هاي جرني مراتي جبيرة خفلا سيجل inni abbootii qabeenyaa jeeti garte ijoollee garte khaadiree lafa saamtu tana khaadiree hojii lafa saamtu tana tadachii miskiina irra dhaabbattee gurgurtu ozoon haati boochuu milishaa fi poolisaan dachii tanarra aariyanii dachii tana gurgurtu tana gartee abbootii qabeenyaa jaan sigale nama tokko naafi dimee abbaa qabeenyaa guddaa Alaamuddin fawajji jiru haa nama Oromoo hin jiru sigale so saniifu obboleeyso manguddoo teenya dhaaphaa Oromoo irraa dhaaphaa saba kanarraa dhaaphaa bara meeqa adda diidan hayyoota isaanii keessaa fixan caccabsitan akkam bilisoomni gootan ara rabbi hamdii ijoolleen tun waboon arra qabeenya Oromooti bu'aa eega wayyaaneen diigamte Oromoon gartee jijjiirama dhuferraa bu'aa maal buufate jettee yoo kan gaafattu taate waboo takkittii tana qofa qawwee takkittii waboo harka seente tana qofa erga wayyaaneen diigamte bu'aan Oromoon buufate yoo jiraatte waboo jaaramte tana qofa ammaasis nageenya kadhoorku jiru waraana jaaramee lolee lolchiisee kuffisee cabsu jiru kana malee atiin gartee manguddoon sa'aa 12 mana seente sa'aa 12 ulaa namni alaansi qollofee alaansirraa banu tanaa miti yeroodhaaf nama burjaajeessuu ni dandeessa ni dandeessa sun garuu itti fufanii qaban never itti fufan qabu kanaafuu dhaabbadha ijoollee teessan dalagu jira jaawar ilma keessan taayyeen ilma keessan marroon ilma keessan sheekka abbutaa ilma keessan ilmaan keessanii siyaasaa dalagu jira dhaabbadhaan isin jira nakka ilma keessanii tana tanumaaniin bira kuta itti aansuudhaan barattoonni dubbii qabdan tana jabeessitanii sadarkaa namichi sun rizaayin ministeertichi sun aangurraa ka'utti oofu qabdanii Biraanuu Naggaa fira Oromooti mi diina Oromooti wanniin ani qabsaa'uuf Oromoo Itoophiyaa irraa eeguufiin qabsaawa nama je'ee jechuudha Biraanuu Naggaatii fi Abiyyi yaanni isaanii tokko jechuudha wanta narraa himi daaqoon kana Daani'el Kibiretii fi Biraanuu Naggaati Abiyyi yaanni isaanii tokko ilaalchi isaanii tokko sigale Abiyyi bira taa'eeti afaan Oromootiin waan isaan yaadan afaan Oromoo sii hujjira malee garaagarummaa takkan qaban tanaafi gartee qulfii biyyattii harka kaa'ee jechuudha
abiyyi isin dhaga'u taa abadan isin dhaga'u akka if dhageessisu hagodhu isin manaas teessanii dhumu jirtan tokko milishaan manarra deemee isin fixu jira bakka takkatti du'a seenaa qabdu du'uutu isinii wayyaa ama meeqa eega dulloomte ama 35 ama 40 ama 60 geesse digirii takka si harka haani sanuu kan abdiin qabne ganaa digirii takkitti tanaan dalagaa harkattamuun harkattu kan hin beeyne sigale sittaphatti jechu piippiin takka maqaa ifiitu barreeffattee hin beeyne tamarkaattoodha digirii bitattee sigale sababa namicha sheeyxaana kana faarsitu aangoo harkatte sittaphatti jechu kana maaltu maal godhuu qabda kana kan firraa falmattu sigale adeero yoo falmatti heddan taateetiif jabaadhu falmadhu yoo ustees sheek abbutaa jireenya Ameerikaa keessa jira Jawaar Mohammad namni hundinuu hayyoonni sagalee sii ta'e halkanii guyyaa hirriba sii dhabu kun dhiiga keenya oromummaan nu muddee rakkachuu jirra malee sigale waa takka wanni nuu jijjiira yoo isin badhaatan ni gammanna akkan wajji gammaddan akkan wajji uffattan akkan wajji boontanii sigale akka isin nu gottaatanii oromoon tiyya gartee rakkattanii kararra dhaabbattanii hoggii kadhattan waan asii nyaannuun nu keessaa deebi'a hoggii lammiin tiyyachii boontee maal jettee shaa jettu gammachuun qabaa jechuudha gammachuu san isinii wajji qooddachuuf rakkachuu jirra jechuudha sigale jabaattanii mirga keessan falmachuu baannaan tuttuuxanii yoo dhiiftan tokkoon hoogganoota warra hiriira baasiyan ilaal kaameraan maqaa qabachuu jiran awwaanin keessa quba qabuun isiniin yoo bakka takkaa dhaabbattanii dhukkee irraa kaaftanii harka kennisiiftanii seera sana isiiftan malee wallaahi billaahi yoo isin itti dhiiftan isiniif ta'anii jechuudha isiniif ta'a akka macal janii isin laalan kanan see digale kun ummata dhiiga namaa qabuu miti ummata rabbi sodaatu miti ummata isin dhiisi isin ijoollee kana dhiisi abbaa gadaa jilbibbachiisee arri azaabni nuuni sodaate oromoon jettee mammaayitu san abbaa gadaa rashan ummata diina millaa qabuu miti ummata battee urga isaa ka afaaniin hin dubbatin ka hiriiratti hin bayin miskiinticha hoteela ciisu bakka ciisa isaatii fuudhee harka hudduu duubatti hidhee rashanee jechuudha ummata caalu hundee isaa miskiina ilmaan isaa guddifachuudhaaf sabuma kanaa sagalee ta'uu malee karaa deemu miskiinticha san fuudhee rashanee isinii daa'uun jee hiriiratti bahe wallaahi akka isin godhuu ta'an yoo daftanii qabsoo tana finiinsitanii bira dhaabbattanii nuti isin wajji dhaabbanna isin duuba jirra qabeenyaa yaadaa waa hundaan isin duuba jirra itti fuftanii yoo qaallicha kana hanga aangorraa kaaftanii deemuu baattan ifiif salphattan nagaan jiraadha kun sheek abbutaa